Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashamaa, akkam jirtu hordoftoota keenyaa? Sagantaa keenya Kamisaa eegallee jirra. Qophii keenya kanaan manni maree bakka bu'oota uummataa naannoo Tigraay heera naannichaa irratti fooyya'insa godheera. Barbaachisummaa isaaf yaada mormitootaa qabna. Obbo Jawaar Mahaammadiif Obbo Baqqala Garbaa dabalatee namoonni 14 galmee qorannoo duraa keessatti hammataman har'a mana murtii dhiyaataniiru. Ragaalee namootaa 15 kunneen keessaa namoonni 5 golgaa yookaan immoo maggaarajaa duuba ta'anii maqaan isaanii osoo hin himamin jechi isaanii naaf yaa dhaga'amu jechuudhaan abbaan alangaa mana murtichaatti iyyateetiin ture. Hooggantootniif miseensotni ABO ammoo har'as mana murtiin dhiyaanne. Poolisootatti shakkamee kanaaf qorannaa koronaarra jiru, kanaaf koommatanii dhiyeessuu hin dandeenye kan jedhu nutti himan. Ani Galaanaa Balaay, nu waliin turaan isiniin jedha. Manni maree bakka bu'oota uummataa Tigraay heera naannichi ittiin bulu irratti fooyyee taasisuun teessoo paarlaamaa 38 dabale. Manni marichaa walgahii hatattamaa har'a taasiseen keewwata 48 heera mootummaa naannichaa ka fooyyesse. Bu'uura fooyyee kanaatiinis dambiin filannoo wal makaa hojiirra ka oolu ta'a jedhameera. Yaadataa Biraanuu dabalee isinitti hima. Hojimaata fooyya'e kanaan teessoon parsantiin 80 paartii sagalee caalmaa argateen kan qabamu yoo ta'u, parsantiin 20 hafe ammoo bakka bu'ummaa wal madaaluun paartiilee dorgomtootaaf akka hiramudha kan ibsame. Lakkoofsi teessuma mana maree Tigraay kana dura 152 kan ture yoo ta'u, fooyyee kanaan 190 kan ga'u ta'a. Obbo Amaanu'eel Asaffaa hoogganaa biiroo haqaa naannichaa yoo ta'an, fooyya'iinsa taasifame akkasiin ibsu. 152 ልክ በቀድሞው Labsii durii irratti teessumni mana maree 152 ture. Sunis seeruma filannoo duriitiin kan guutamu ta'a. Teessuma 38 haaraa dabalamaniif ammoo paartileen dorgomtoota isaanii poostaan saamsanii koomishinii filannoof galchu. ተወዳዳሪዎች ያስቀምጣሉ። Teessoowwan 38 sagalee paartiileen buufataalee filannoo gara garaatti argatan walitti qabamee akka hiratan taasifama jechuun manni marichaa kan murteesse. Erga sagaleen paartii sagalee caalmaa argate baruudhaaf lakkaa'amee teessumni kennameefiin booda, sagalee waliigalaa keessaa paartiin tokko kan argate hagam akka ta'e adda baafama. Namoonni teessuma kana argatanis kan maqaan isaanii poostaadhaan gale yoo ta'u, paartiilee dorgommii kana irratti hirmaataniif carraa lama kennaa jedhu. ፖለቲካ ፓርቲዎች አሁን በሁለቱን ምርጫ Paartileen miseensota isaanii paarlaamaa galchuuf fedhan seera haaraa kanaan yeroo lama dorgomsiisuu danda'u. Jalqaba naannolee filannoo hundatti dorgomanii darbuu danda'u jedhanii amannaan hirmaachisuu danda'u. Lakkii, darbuu hin danda'anii jedhanii yoo sodaatan ammoo poostaadhaan saamsanii galchuu ni danda'u. Yoo naannoo dorgomanitti mo'uu baatan, sagalee waliigalaa jiru keessaa teessuma argataniin miseensa isaanii paarlaamaatti galchuu danda'u. አመራሮቻቸውን ወደ ፓርላማ ማስገባት ይችላሉ ማለት ነው። Fooyya'insa kana ilaalchisuun paartileen mormitootaa lamatti waan qoodaman fakkaatu. Dubbii himaan paartii Saalsaay Wayyaana Tigraay obbo Kinfa Hadduush ejjennoo dhaaba isaanii akkasitti ibsu. ተመጣጣኝ የምርጫ ስርዓት እንዲሆን ነበር ሀሳብ ያቀረብነው። Nuti filannoon madaalawaa ta'e akka gaggeeffamuuf ture yaada kan dhiyeessine. Garuu yaadni akka paartii mormituutti dhiyeessine labsii kana keessatti hin hammatamne. 20-80 ta'uu isaatti waliin gallu. Harka 20 qofatu morkii madaalawaa qabaata. Harki 80ni garuu adeemsa filannoo duraan ture itti fufsiisa. Sababa kanaan paartileen mormituu paarlaamaa akka hin galleef carraa ka dhiphisuu fi paartii bulchaa jiruuf ammoo balbala paarlaamaa kan bal'isudha jennee yaadna. Gama biraatiin harka 20 ishee haftettis paartiin bulchaa jiru ka dorgomu yoo ta'u, hojimaati filannoo wal makaa kun hammataa miti jennee yaadna. አካታች አይደለም ብለን እናስባለን። Lakkii, ishuma qabanne qabannee fuulduratti irratti hojjannaa kan jedhan ammoo dura ta'aa paartii Asiimbaa obbo Doorii Asgadoomi. ህጉን እኛ እንደግፋለን። Seera kana nuti ni deeggarra. Keessumaa 152rraa 190tti guddachuun isaa gaariidha. Paartileen hedduun naannoo keenyatti uumamaa waan jiraniif lakkoofsi dabalamuun carraa bal'isaafi. Maree kanarratti osoo hirmaannee yaada keenya kenninee gaarii ture. Sanaan ala garuu murteen amma murtaa'e akka jalqabbiitti gaariidha jennee fudhanna. Kana dura guutummaan guututti paartii tokkoon to'atamee kan ture harka 20 argachuun paartilee morkattootaa ni jajjabeessa. ፓርቲዎችን ያበረታታል። ጥሩ ነው። Amma immoo odeessaalee gaggabaaboo. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa dho'iinsa Libaanos magaalaa Beerut keessatti mudatee tureen lubbuun lammii Itoophiyaa tokko darbuu fi namootni 10 miidhamuu beeksise. Libaanositti qoonsilaa jeneraalii Itoophiyaa obbo Tamasgan Umar namoota 10 keessaa dubartiin tokko miidhaa guddaan irra ga'ee kutaa dhukkubsattoota haalaan miidhamanii keessa jiraachuu BBC'tti himaniiru. Yuunivarsiitiin Jimmaa sagantaa yaadannoo Artiist Hacaaluu Hundeessaa guyyaa Roobii darbe taasiseen Faawundeeshinii Artiist Hacaaluu Hundeessaa hundeessuuf hojii eegaluusaa beeksise. BBCf yaada kan kennan pirezidantiin yuunivarsiitichaa Dr. Jamaal Abbaa Fiixaa, Faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa kan aartii, aadaa fi seenaa uummata Oromoo irratti qorannoon itti taasifamu ta'uusaa dubbatan. Itoophiyaatti qorannoo koronaa vaayirasii sa'aatii 24 darban keessatti taasifameen namoota 564 irratti vaayirasichi yoo argamu lubbuun namoota sagalii darbeera. Namoota qabaman keessaa 278 Finfinneetti yoo ta'u, 101 ammoo Oromiyaatti. Lakkoofsi namoota sa'aatii 24 darban qoratamanii 9,968 yoo ta'u, namootni haaraan 429 dandamataniiru. Odeessa keenya ka itti aanuun, hedduun isaanii erga to'annoo jala oolanii ji'a tokko ka dabarsan hooggantoonnii fi miseensotni Adda Bilisummaa Oromoo har'a mana murtii aanaa magaalaa Sulultaatti dhiyaachuuf beellamni qabamee turus osoo hin dhiyaatiin hafuu isaanii abukaatoowwan shakkamtoota kanaa keessaa tokko ka ta'an Obbo Tuulii Baay'isaa BBC'tti himan. Namootni har'a mana murtichaatti dhiyaachuuf turan eenyufaa akka ta'an ka eeran Obbo Tuuliin, sababa maaliin dhaddachi kun akka hin gaggeeffamnes waayila keenya Buzuwarq Olaanaatti himaniiru. Ok, Dr. Shuggut Galataa, Aadde Caaltuu Taakkalaa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa, Mikaa'el Booranaa, Lammii Beenyaa, Daawit Abdataa, Obbo Kennesaa turanii. Haa ta'u malee, beellamni isaanii ganama irraa qabne achumatti eegaa turre maatii wajjin. Maatiinis achi turanii, abukaatonni achi turre, hanga isaatti turre. Gaafa achi gaafa nu dhadhe, iddoo isaan jiran sana koronaan waan galeefi mooraa isaanii itti hidhamanii jiran keessaati poolisootatu shakkamee jedhan malee, warra shakkamanii qabamanidha hin jenne. Poolisootatti shakkamee, kanaaf qorannaa koronaa irra jiru, kanaaf koommatanii dhiyeessuu hin dandeenye kan jedhu nutti himan. Poolisiin humna baay'eedha qaba. Mootummaan bajata qabuun nama beellama mana murtii qabu, yoo namni tokko shakkame, nama biraa ramadee dhiyeessuudha qaba ture akka keenyatti. Haa ta'uti, waanuma nutti himame sana amanuurra kan darbe waan biraas hin jennee wanti harkaa qabnu hin jiru. Namoonni isin abukaatoo taatanii dhaabbachuufiif jirtan kun yoom to'annoo jala oolan? Eessa immoo turan? Ji'a tokko ol ta'ee jira erga qabamanii. Guyyaa adda addaati kan isaan qabamanii. Gaafa 25 irraa qabee hanga 28 ji'a baatii Waxabajjii keessa kan qabamanii. Haa ta'u malee, iddoo isaan jiran namni qabatamatti beeku hin jiru. Garuu akka odeeffannoo jirutti Komishinii Poolisii Oromiyaa jiruu kan jirudha kan himamu malee, bakka kana jedhamee maatiinis nutis arginee dubbisnee hin beeknu sirnaan. Dhaddachi har'a isaanitti dhiyaachuuf turan eessa ture? Mana murtii aanaa magaalaa Sulultaa jedhama. Mana murtiitti galmeen maqaa isaaniitiin banamee akka jiru ilaallee jirra. Manni murtiis jiru jedhee nutti himee jira. Beellama akka qaban beekamaadhuma. Shakkamtoonni kun bakka to'atamanii jiran kanatti maatiidhaa fi abukaatoodhaan wal arguu danda'anii? Hamma ammaa wal argitanii beektu? Poolisiin illee ilaaluu danda'u. Arguu dandeessu jedhee guyyaa 2 abukaatonni deemanii arguu hin dandeenye. Beellamni isaanii guyyaatti darbe isinitti himaniiru? Boor waaree boodatti nuun jedhanii, mee boor isaan ilaalla. Obbo Baqqalaa Garbaa, Jawaar Mohaammed dabalatee namootni 14 har'a mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa ramaddii Araadaa dhaddacha yakkaa tokkoffaatti dhiyaataniiru. Namoonni kun galmee qorannoo duraanii yakki isaanii qoratamaa akka jiru yoo ta'u, abbaan alangaa ragaa namoota 15 qabaachuu ibsee, isaan keessaa 5 haguuggii yookaan maggaarajaa keessa taa'anii ragaa akka bahan gaafatee hayyamameefiira. Abukaatoon shakkamtoota kanaas gaaffilee dhiyeessan qabu. Habtaamuu Xibabuu dhaddacha kana hordofee gabaasa nuun gahe qabaa, kunoo. Guyyaa har'aa kana mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa ramaddii Araadaa dhaddacha yakkaa tokkoffaatti kan dhiyaatan obbo Jawaar Mohammad akkasumas obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Hamzaa Booranaa dabalatee waliigala namoota 14tu dhiyaate. Namoonni kun galmee qorannoo duraa abbaan alangee bane keessatti hammatamaniiti kan isaan dhiyaatanii. Dhaddacha guyyaa har'aatinis abbaan alangee ragaaleen namootaa 15 ani qabu naaf yaa dhaggeeffataman jechuudhaan dhaddachaaf iyyata dhiyeessuu isaatiin jecha ragaalee kunneenii dhaga'uudhaaf ture manni murtichaa jechuudha. Abbaan alangaa mana murtichaatiif akka iyyatetti ragaalee namootaa 15 kunneen keessa namoonni 5 eegumsi kan taasifamaafii jiru akka ta'ee fi akkasumas immoo jecha isaanii yeroo kennanis golgaa yookaan immoo maggaarajaa duuba ta'anii eenyummaan isaanii yookaan maqaan isaanii osoo hin himamin jechi isaanii naaf yaa dhaga'amu jechuudhaan abbaan alangaa mana murtichaatti iyyateetiin ture. Manni murtichaas dhimma kanarratti fi dhimmoota biroo irratti yaada abukaatowwan gaafateeti kan ture. Abukaatowwan isaaniitis jalqaba irratti wanti isaan kaasan keessattuu dhimma dhaddacha wajjin wal qabateeti. Dhaddachi kun hawaasaaf banaa miti jechuudhaan kan isaan dubbatanii. Kanaafuu adeemsi kun amanamaa ta'uusaa uummanni illee akka hubatuuf dhiphinni galmaa kan jiru yoo ta'e illee galma bal'aa barbaaduudhaan ifatti adeemsifamu jechuudhaan gaafataniiru. Kana malees immoo nuti yoo xiqqaate yaada keenya kennuudhaaf qabiyyeen himataa abbaa alangee nutti himamuu qaba jechuudhaanis himanniiti kan isaan jiranii. Keessattuu shakkamaan tokko dhimma ittiin himatame baruudhaaf immoo mirga heeraan kennameef ni qaba jechuudhaan heera biyyattii keewwata 20 tuquudhaan abukaatowwan kunneen kaasaniiti kan jiranii. Haa ta'u malee abbaan alangaa gama isaatiin dhimmi kun qorannoo duraa waan ta'eef dhimma yookaan immoo qabiyyee himataa abukaatoodhaaf yookaan immoo shakkamaadhaaf himuun dirqama miti jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiranii. Kana malees immoo dhimmichi dhimma falmiin itti taasifamu yookaan immoo himanni banamee falmiin kan adeemsifamaa jiru waan hin taaneef. Kana malees immoo keessattuu dhaddacha ifa gochuudhaan yookaan immoo hawaasa banaa gochuudhaaf gochuu wajjin wal qabatee dhimmi kun dhimma amma ka'uu miti. Silaa tarii himanni hundaa'ee waan hin jirreefu waan boodatti ka'uu danda'udha jechuudhaan abbaan alangaa dubbataniiti kan isaan jiranii. Manni murtichaas falmii bitaaf mirgaa erga dhaggeeffate booda qabiyyeen himataas abukaatoo yookaan immoo shakkamtootaaf itti himamuudhaaf bu'uurri seeraa dirqisiisu kan hin jirre ta'uu isaati kan isaan kaasanii. Akkasumas immoo eegumsa ragaalee wajjin wal qabateetis ragaaleen kunneen eenyummaan isaanii ifa osoo hin bahin yaada isaanii yaa kennan jechuudhaan murtee yookaan immoo ajaja kenneeti kan inni jiru. Kanaafuu manni murtichaa ragaalee qorannoo duraa abbaa alangaa dhaggeeffachuudhaaf hagayya 4 bara 2012 sa'a torbaa fi walakkaatti beellama qabateeti kan inni jiru. Ayyee egaa obbo Baqqalaa Garbaan mirgi wabii isaanii akka eegamuuf gaafatamee beellamni har'atti qabamee ture. Akkasuma immoo guyyaa kaleessaa gaazexeessaan OMN Mallasa Dirribsaaf warri kaanis mirgi wabii isaanii mana murtiitti eegameefii ture. Har'a immoo oliyyannoon gaafatamee ture. Amma galmee kana jalatti dhiyaataniiru waa'ee isaa naa himime. Gaazexeessaa OMN kan ta'e Mallasa Dirribsaa mirgi wabii eegameef akka gadhiifamu manni murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa murteessuu isaa yookaan ajaja dabarsuu isaa ni yaadatama. Haa ta'u malee galmee qorannoo duraa abbaa alangee har'aa kana keessatti hammatamee inni illee mana murtichaatti dhiyaateeti kan inni jiru. Akkan odeeffannoo abukaatoo isaa obbo Kadir Bulloo irraa argadhetti egaa wanti isaan jedhan silaa akka seeratti osoo ta'ee jalqaba ajaja manni murtii kenne isatu hojiirra ooluu qaba ture jechuudhaan kan isaan dubbatanii innis mirga wabiitiin gad lakkifamuu isaa jechuudha. Gama biraatiin obbo Baqqalaa Garbaa guyyaa dheengaddaa ture mana murtiitti dhiyaatanii mirgi wabii koo naaf yaa eegamu jechuudhaan isaanis abukaatoon isaaniitis gaafatanii kan turanii manni murtichaas har'atti beellama qabateeti kan inni ture. Haaluma kanaan guyyaa har'aa kana dhaddacha irrattis dhiyaatanii turanii obbo Baqqalaa Garbaan keessattuu dhaddacha qorannoo duraa kanarratti illee dubbachuudhaaf fedhii akka qabanii fi yaada isaanii akka dhiyeessan mana murtichaa gaafatanii turanii. Manni murtichaa garuu abukaatowwan keessaniif yeroo gahaa kenneera jechuudhaan carraa dubbachuu osoo hin laatiniif darbeera jechuudha. Mirga wabii gaafatan irrattis murtee kennuudhaaf guyyaa har'aatiif ture kan beellama qabate. Beellamni kunis immoo gara guyyaa wiixataatti darbuusaa abukaatoo isaanii irraa odeeffadheen jira Galaana. Hayyee Habtaamuu Xibabuu Finfinnee irraa gabaasa nuun geessee fi sin galateeffadha. Nagaan ture. Galatoomi. Dhaggeeffattoota keenya qophiin har'aaf jennee qopheessine asuma irratti xumurama. Odeessaalee haga ammaatti isin biraan gahaa turree fi odeessaalee keenya kan biroos marsariitii keenya akkasumas fuula Feesbuukii keenya irraa argachuu dandeessu. Qophii kana ka qopheesse Yaadataa Biraanuuti. Toraan immoo isin biraan gahaa ka ture Galaanaa Balaay. Boru qophii biraatiin walitti deebinaa. Waan nu waliin turtaniif hedduu isin galateeffannaa. Nagaan tura.